Barani presidenti mootummaa naannoo Oromiyaa ture, isa namni na utubaa ture, namni na gorsaa ture, namni natti dhiyeenyaan na sirreessaa ture, namni karaarra na kaayaa ture. Doktor Alii Birraa jechuun Boolummaa Magarsaa guyyaa har'aan kanaam gaddatti dhagaameem ibsataatiin jiram. Boolummaa Magarsaam yeroo dheertuudhaaf nu jalaa badee tureem guyyaa har'aan kanaam du'aan boqochuu doktora kabajaam doktor Alii Birraa kana ilaalchisuudhaan bakka jiruu bahee gaddasatti dhagaame ibsateetiin jiram. Sadaasa jaha bara 2022 jetti xalayaan obbo Lammaa Magarsaa biraa baate boqochuu kabajamoo fi jaalatamoo doktor Alii Birraa yeroon dhagahu gadda guddaa tunatti dhagahamim ibsachuudhaan barbaadam. Doktor Alii Birraan bu'uureessitoota qabsoo Oromoo ammayyaa bifa muuziqaatiin qindeessan keessaa hayyuu isa hangafaati. Aliin dabalataanis uummattoota gaanfa Afrikaa keessatti cunqurfamaa turaniif sagalee ta'uudhaan jaalala hundumaa hayyuu horateedha. Walaloo fi yadaloon isaa sagalee kilooleen isaa bareedee dhiyaachuun qilleensa bilisummaa fi jaalalaa ta'uudhaan Oromiyaa jaarraa walakkaatiif nama tajaajilaa tureedha. Oromiyaa fi jaalala biyyaa qor-qalbii ummata isaa keessatti ijaareetiin jiram. Aliin barsiisaa Oromummaati, barsiisaa haqaa fi obbolummaati. Baran bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa gaggeessaa jirutti hayyoota itti dhiyeenyaan na gorsaa, na utubaa, na sirreessaa turan keessaa Aliin nama tokko. Oromoo fi saboonni obboloonni hundi hayyuu fi abbaa seenaa guddaa dhabaniitiin jiru. Abdii guddaan garuu Aliin ilmaan Oromoo hedduu baasee, guddisee, geessiseetiin jiram. Sanyiin inni facaase biqilee ija godhateetiin jiram. Inni har'a boqotus hojiiwwan inni raawwatan hundi nu waliin hafu. Jalqaba tarree gootota keenyaa keessatti maqaan isaa ni barreeffamam, ni weeddifamam. Bara baraanis ni yaadatamam. Alii Birraan qaaliiwwan akka Hacaaluu Hundeessaa, Nuhoo Goobanaa, Daadii Galaan, Usmaayyoo Muusaa, Eebbisaa Addunyaati fi kanneen biroo hedduu waliin akka maatii tokkotti bara baraan ni faarfamam. Dhumarratti obboleessa koo Aliin biyyoon sitti haa salphattu, waaqni jannataan si haa qanansiisu jechaa maatii fi firoottan akkasumas uummata Oromoo fi obboloota maraaf jajjabinan isiniif hawwam. Lammaa Magarsaa Waaqoo. Harki harkaan hin lolu diina ofii malee, harki harkaan hin lolu diina ofii malee, nutu iftinneesse eenyutu nu caalee, eenyutu nu caalee. Rabbi moona mumaa kaseeru jallisee. Du'aan boqochuu kabajamoo artist Doktor Alii Birraa ilaalchisee ibsa gaddaa paartii Kongiresii Federaalaa Oromoo irraa kennameedha. Paartiin Kongiresii Federaalaa Oromoo du'aan boqochuu hanga paartii Oromoo kan ta'e Doktor Alii Birraa Mohaammed Muusaa yookaan Alii Birraatiin gadda cimaa itti dhagaame ibsaa maatii hiriyoota akkasuma uummata Oromoo fi Itoophiyaa hundaaf jajjabina hawwam. Guyyaa har'aam Oromoo fi biyyi teenya odaa artii isa guddaa fi mul'ataa ta'etu jalaa jige. Kanaaf miira gaddaatiin haguugameetiin jiram. Guyyaa jiguu odaa artii guddicha kanaa irratti gadda qofa oduu hin ta'in jiruu maayikii jaarraa walakkaa bira dabree fi gumaacha inni biyyaa fi uummata isaatiif godhe yaadachuu qabnam. Alii Birraan urjii artii Oromoo baha Oromiyaa irraa argame hundeessitoota baandii afran qalloo keessaa tokko yommuu ta'u ibsama hafuura hawwii saba keenyaa bilisummaa walqixxummaa haqaa fi tokkummaa qabuuti. Aliin calaqqisaa daangaa ol aanaa jaalalaa namoomaa fi oromummaati. Muuziqaan isaa bu'uura dhahaa sirba aadaa Oromoo osuu gadi hin lakkisin ammayyooma gonfachiisee artii Oromoo sadarkaa hedduudhaan kan ol kaaseedha. Ati teenya takka maaltu adda nu baase? Ati teenya takka homaa adda
Aliin sirboota labata tarkaanfatan saniin xiin sammuu tokkummaa Oromoo kan ijaare yommuu ta'uun aadaa afaan seenaa sirna sona qabeenyaa fi miidhagina uumama Oromiyaa addunyaaf beeksiseetiin jiram. Aliin sirboota isaatiin cunqurfamtoota mirgaaf akka falmatan kan kakaasu eenyummaa isaaniitiin akka boonan kan jajjabeessu ture. Aliin ergaa jaalalaa qabsoo fi namooma isaa afaan torbaan kan weellise laloota dammaqsee fi artistoota Oromoo fi Itoophiyaatiif fakkeenya guddaa galaa siyaayinaa fi jaboomaa ta'ee jiraate. Kana malees sirboonni Alii haada jabaa ummata Oromoo biyyoota ambaa jiraatu biyya dhaloota isaa fi maatii isaa waliin miiraan walitti hidhaniidha. Dr. Alii Birraan gola onnee saba Oromoo hunda keessaa bakka guddaadha qabam. Dhiibbaan faana isaa yaadannoo gadi fagoo dhaloota ammaa fi dhaloota dhufuu keessatti bocameeti hafam. Bara baraanis ni yaadatamam. Hanga sabni Oromoo jirutti soodduu yaadannoo Alii ni jiraatam. Sagaleen kilooleen isaa sunis gurra addunyaatti dhangala'uu ittuma fufam. Sagalee warra sagalee hin qabne ta'uudhaan walakkaa jaarraa oliitiif qilleensa addunyaa ittiin guutuu keetiif qusannaa tokko malee of kennitee bilisummaa walqixxummaa fi tokkummaaf aartii fayyadamuun falmachuu keetiif guddina afaan eenyummaa fi aartii Oromootiif gumaacha ol'aanaa gooteef sabni kee si kabajam, si galateeffatam, goota keenyas jedheeti si faarfatam. Rabbi lubbuu kee jannataan haa qanansiisu. Maatii sabaa fi jaallattoota kee hunda rabbiin haa jajjabeessu. Kan itti obsinu bakka bu'aa keetis rabbiin nuufaa kennu jennam. Kongresii Federaalaa Oromoo Onkoloolessa 28 bara 2015 akka lakkoofsa Itoophiyaa Finfinnee Oromiyaa ibsa Kongresii Federaalaa Oromoo irraa kennamedha. Egaa kabajamtoota fi jaalatamtoota dhaggeeffattoota qophii keenyaa sirna gaggeessaa Dr. Kabaja Artist Alii Birraa ilaalchisuudhaan koreen biyyoolessa oloo hundaa'ee ibsa kenneetiin jiram. Koreen kun waajjira pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaatti sirna gaggeessaa Dr. Kabaja Artist Alii Birraa ilaalchisuudhaan miidiyaadhaaf ibsa kennaniitiin jiru. Koreen hundaa'ee kun mootummaan federaalaa mootummaa naannoo Oromiyaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee fi Dirree Dawaa akkasumas artistoota wajjin kan walitti baba'anii gurmaa'anii waliin hojjetanidha jechuun deetaa ministeera tajaajila koominikeeshinii mootummaa obbo Kabbadaa Daa'issaa dubbatan. Artist Alii Birraan artistii walqixxummaa mirga namaatiif falmaa turedha. Faajjii artii Oromoo sirboota isaatiin dhaloota barsiisee aadaa fi duudhaa ummata Oromoo guddisuudhaaf jaarraa walakkaa ol nama hojjeteedha jechuun obbo Kabbadaan dubbatan. Dr. Kabbadaan Alii Birraan umrii dheeraa hojii artistii dabarsi keessatti hojii bara baraan yaadatamu hojjeteetiin jira jedhan. Sirni gaggeessaa Dr. Kabaja Artist Alii Birraa sadarkaa biyyoolessatti guyyaa borii magaalaa Finfinnee paarkii Michoomaatti kan gaggeeffamu ta'uus ibsaniitiin jiran. Sirni gaggeessaa kunis guyyaa borii ganama sa'aatii 2 irraa eegaluudhaan mana jireenya isaanii magaalaa Bishooftuurraa ka'uun gara Finfinneetti imalli taasifama. Sana booda paarkii Michoomaatti gaggeessaan gootaa ni taasifamaaf jedhan. Koree kana keessatti hirmaachaa kan jiran artist Mohaammad Qophee. Sirni gaggeessaa sadarkaa biyyoolessaatti magaalaa Finfinneetti erga xumurame booda bakka dhaloota isaa magaalaa Dirree Dawaatti sirni awwaalchaa kan gaggeeffamu ta'us eeraniitiin jiru. Guyyaa borii xiyyaaraan gara magaalaa Dirree Dawaatti erga gaggeeffame booda wayitaa magaalaa Dirree Dawaa gahullee istaadiyoomii Dirree Dawaatti sirni salaataa gaggeeffamuun sirni awwaalchaa kan raawwatu ta'uu artist Mohaammad Qophiin dubbataniitiin jiru. Gama biraatiin dhaggeeffattoota kabajamtoota keenyaa du'aan boqochuu artist Dr. Kabaja Alii Birraatiin barattoonni mana barumsa Bishooftuu sadarkaa lammaffaa gaddii guddaan kan itti dhagaame ta'uu ibsachuudhaan deemsa miilaatiin gara mana jireenyaa Dr. Alii Birraa deemaatiin jiru jechuun hiriira bahame haala kanaan Bishooftuu koominikeeshiniin maxxanseetiin jira. Enyutu nu chale, enyutu nu chale.
Hati tenya teka, huma adanu mbasu.